Siidiruu callee siidiruu callee siidiruu dubartiin ormaaf jedhanii abboonni duruu mana alagaa seenanii bayuun hin jiru alagaan ba'ee siiniluu jabaadhuu tiruu Ayichoon manaa maal jetti manaa maal jetti anatu ergaa baratee na nyaatee jetti Abichoo manaa maal jedha alaa maal jedha waa dhiiraa taate naa kotti gabbaasaa jedha Ganamaan na dhooytee gufuun na dhooytee gufuun mana ashiyyeen hin jirre anuyyuun dhufu maaltu na jala awwaata mannuu na nyaata Urufaa baddaan urufaa baddaan urufaa akka waan ofii argatee afoo guudufaa shirtirii silaa shaagora. Milkiin tole. Dhiyaana qocaaf taa'e allaattiin hin fudhattu jedhanii mammaakaan kan dur dubbatamtu ani qoosaan si'anaaf hin liqimfamtu amma garuu amanamee isin maal jettu? Hamzaan Kaayiroo taa'ee jiru biyya baqaa yaadaan guyyaaf halkan biyya Dubaay dhaqaa intala warraa biyyootti gubaa garaa qaaqaa isheen qoosaa seeti isaaf dubbiin haqa. Ashittiinis booda erga hubattee adeemsa qabsoo kanaa jaalalti booji'ee taa'uu diddee mana Hamzaa jedhaa kaatti gamasiif gamana jaalalti warra Harargee si qabnaan akkana. Hamzaanis jaalala isheen onnee dhawee boonee jechaaf dhiibbaan namaa osoo isa hin moone kaayyoo qabe cimsee Ashittiis jabeessee waan inni waadaa galeef ati yoom dhageesse? Akkana jedhe, Ani si argachuuf gabbaras yoo taate Baaleen jaarsa irratti waan natti qabate lafa Harargees taatu osoo gaafatamte baadheen Baaleef kenna yoo Ashuun koo taate jedhee Hamzaan Ashuu jechaan galaafatee harka kennachiise dubbii laaffifate. Sanyiin gootowwanii Jaarraaf Waaqoo Guutuu gamanaaf gamasii soddaa waliif taatu jedhee gariin namaa yoo hamilee laatu hangi tokko ammoo lakki kun hin taatu Ashittiin gonkuma Baalee keessaa hin baatu hinumaa Dubaayiin dhiistee Kaayirootti hin godaantu jedhanii iyyanis gamasiif gamanaa ijoolleen diddeetti dhaabbadhaa jarana kalee qoosaa jechaa warri kolfaa turre dubbiin dhugaa ta'uu maatiin baaftee xurree intala keenya jabduu kunuunfachaa turre sanyii warra guddaaf kennine gurgurre jedhanii manguddoof daandii agarsiisanii baallama qabatan gammachuu labsanii Isinis eebbisaa milkiin haa galanii Mohammad bin Aljazeera mabruuk jedhe ani. Guyyaa walakkaa masjida deemanii dhufanii haadha mana ofiitiin assalaamu alaikum hogguu ja'anii mana ol seenan hedduu namatti tolti. Bakka tana keessa dhuftanii nu hirmaachuu Dhugaa. keessaniif ustaazoota qaqqaalii isin bira taa'u kan ofiddanii asirra nu hirmaachuu keessaniif maashaallah maashaallah Allahu akbar rabbi umrii isin yaa dheeressu. Guyyaa tokko jecha kee tokkoon dagadha. Ustaaza bakka akkanaatti ati maal goota? Abu Musaab bakka akkanaatti maal goota jennaan. Bakkuma akkanaa tanaan deemaa wulumaa hun hafu yoo nan kan akka kiyyaa kun hafe eenyutu an bakka akkanaa tana malee wuliinumaa hun dhufu jecha ati jette tokko yaadadha. Nu keessatti rabbi si haa dhiisu ulfaadhu wayyoomii rabbi umrii isin haa dheeressu. Kanaa achi gaawwamaa adaraa kuma ati jettu saniin itti aansaa. Yeroo isinirraa fudhannu umrii dheeraadhaa isiniin jenna galatoomaa walii walirraa fuuna wal keessa yaanee walirraa fuuna soddaa jechuun jechi soddaa jedhu jechi soddaa jedhu namoota akkanaa kanaa fi haqa malee namoota warra kaabaa warra harka nu muree harma nu muree sanii warra soddaa jechuun hin gahuu warri soddaa jedhanii warra intala walii kannee intala walirraa fuudhe kanaaf haqa. Malee warra kaabaa sanii warra kaabaa san warra soddaan jennuun har'a booda akkasii ulfaadha naa galatoomaa kanumaan jechuu barbaada. Salaam alaikum. Wanni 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 nu as dhufneef amma mataa dubbii isinirraa baana. Hayyee. Hamzaa waan jennuun intalti teenna akkasi beeki akka isiin adda hin jirre jecha of mul'isuufi akka shokolaataa nu seene bara sodaadara jirti mucattii Aisha hubachiisuu hin qabdu jechuudha. Akkasi beeki. Kolfisiisuu malee hangam Qabalee kararraa fuuten seen qabalee kararraa. Yaa isii galatoomaa ulfaadhaa warra guddaa intala warra guddaatiin hin beeka. Odoo isin hin geenye dubbiin isaan lameen gidduu anaa jira. Yoo kara lameen rabbi uumaa takka hin fidin, yoo kara lameen humni jiraate, isiinis yaanna dhufti, inninis yaanna dhufa. Anaa jidduu jira, umaan sodaatinaa, anaa jira, waan takka hin sodaatinaa, duyda duuba rafaa. Amma isaan itti gaafatamaa jam'iyyaa Qur'aana Itoophiyaati. Isin biyya takka waliin beekan malee ganduma takka. Biyya takka nu amma. Ganda takka isaanii. Waaw, Soddaan maashaallah, duraa. Maashaallah. Soddaan duraa isaanii akkasii. Nu jabaadhaa, kulliin keessan. Wafaqakumullah, Ustaaz Muhammad Bayaan, kulliin keessanuu warra keessa jirtan nu jabaadhaa. Kanas nama biraa seensisa. Ilalliqaa ka gammachuu isin haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo hundumaa gara duuba laaluun hafe gonkumaa, harkaan qabanneerraa ifa caalamaa, gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Abuusaa maal dhugaa irraa? Kanas amma du'aayii naa godhaaf, du'aayii naa godhaaf. Wallaahi guyyaan gammachuudha. Waan jedha. Namoota tullee jala jira, namoonni haa dubbisanii, du'aayii nu godhaaf. Waan jedhu keessaan uma xiqqoo jedha. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jenne dura dursoo ليس كأن حمزة في بلدتي إنه مكان Aisha. سلا حمزة، ما شاء الله تبارك. أبو هذا ما بسولي جيساني مرة ده عائشة حمزة تقول Bara amma hikmaadha. ها. Wallaahi hikmaadha. Hamza. حمزة. Aisha. حمزة عائشة أرجع أبون الرافرة إنه هنا سفتني جو. Wallahi. Amma gaa leenca mucaan akka malee bareeda, muxawwallee ta'e dura dannasullee har'a kuno mee kuufiyaa irra kaa'e. Hamza, amma keebbisan irraachi fuudhe. Laa, fuudhinaati. Amala qaba, amala isan leenca wallahi. Naa qabaa. Anis Abu Abdulmu'iin yookaan Almusta'iin Billaahi jedhama. Aljaziiraan gosa tokko hamba takka. Nuti Baalee, Arsii, nuti gaawarra Hararirraa akkuma jedhan gabbara guddoo barbaanna. Gabbara Hamza irraa waan guddaa eegaa jirra. Mucattiin teenna Aishaan qaaliidha. Keessanuu maqaa isii maqaa isii, kanaafuu kaffaltii addas si barbaachisa. Isii mucattii akkana bareeddu tan ammoo argatuu fi waan guddoo argitanii sirraa barbaanna. Wanni guddaan immoo isin walii toluu, waliin loluu dhabdanii, wal gorfatu, waliin jiraatu. Egaa TikTok irratti illee kan ol fuutan, amma fuullee irra jiru kun ka online irra jirra. Lafa irratti gadi buutanii isin fakkii ijoollee biraatiif tahu, dhiira akka dhiirri dubartii, dhiirri Harar deebi'ee ijoollee Baalee deebi'ee ijoollee Arsii fuudhu, akka ijoolleen Baalellee dubartii Harar fuutu, ka Jimmaa akka fuudhu, ka Wallaggaa, ka maal Walloo akka wal fuudhu, gamaa gamanaa rahimummaan akka ijaaramtu. Ergaan Rabbi nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Sallallahu alaihi Shahawaaf wasallam. jechaa miti, dubartoota 10 yookaan dubartii 9 yookaan 11 fuudhuun rahimummaa ijaaruu fi islaamummaa babal'isuuf jecha jechuudha. Kanaaf jecha nuti gosaan waliin qoonnu, naannoo waliin qoonnu, qubsuma lafaatiin waliin qoonnu. Yoggaa rahimummaan tun argamtee jette, namni wal keessa ijaarameet humna tokko taha. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbateetiin hin jedhe: "واعتصموا بحبل الله جميعا" jedha Rabbiin. Haada Rabbii maraan qabadhaa jedhanii. Kanaaf insha Allahu maraan wal qabanne. Amma kaa warra Harariin soddaa taanee jirra. Hamzaa keenna akka Baaletti nutti dhuftu abdii qabnaa. Jam'iyyaa Qur'aanallee akka waliin dhaabbattan. Nuti har'a musaafirummaa keessa jirra. Finfinne irraa baanee kun har'a Shaashamannee keessa jirra. Shaashi irraa du'aa isinii godhaa jirra. Biyya qabsaa'ota, biyya sheeka keenya Haaji Hasan Gammadaa, Rabbi isaanii haa araaramu, leenca akkasii isinii haa dhaltu isiniin jenna kaa. Muhammad Aljaziiraa deebisa. Muhammad Aljaziiraa, amma isinirraa gabaabsineenu. Muhammad Aljaziiraa deebisa. Isin nu haguuydanii osoo follow qabdan, maaliif sheekuma keenya illee maal maal yoo viidiyoo nu mul'istan maal ta'an? Maal abboo, warri Hararillee nu haa laallattu. Mee ijoollee Harariyyuu nu mul'isa, maal taate? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiranii Abu Musaabiin isin duruu hin beektanii. Akkana, Allahu akbar, Allahu akbar jedhame, Allahu akbar. Wafaqakum Allah. Rabbi isiniin haa ga'u. Thank you, thank you, thank you. Jiraadha. Baarakallahu lakum. Baarakallahu عادي. lakum. Gammachuudha nu, wallahi nu jiraadha. مبروك مبروك، ألف مبروك. Mabruuk. Yalla, gammaddanii miire. Waan Agana nama biraa seensifadha, inshallah. Wafaqakum Allah. warra لا. Arsan bicha asii dhabne malee maal abboo ishee ammoo. Assalaamu alaikum. Homaa Hamza bira jirtu agarra. Alaikum. Yalla. Deebi'e, deebi'e. Ustaaz Abu Musaab faan agarre reefu ani xiqqoo duraan bahe. Ustaaz Abu Musaab, yeroo dheertuu si beekaa, wal beeyna turre. Erga Itoophiyaatti deebite kana immoo wal dhabnee. Rabbiin bakkuma jirtutti Rabbi isin haa eegu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Amiin. Gammachuu Amiin. Gammachuu tana irratti hirmaachuu keessaniif hedduun isinit gammade, dhugaadha. Akka nama tokkotti, akka nama tokkotti wanta dubbii tana keessaan jira, tarafaan keessaan jira. Dubbiin tun nu dhumte, alhamdulillah, har'a gammanne. Bultiin dhuguma bakki bultiin itti bareeddu bakka shari'aa teenyaa tana biratti haftee, galgala masjiida deemanii, ganama masjiida deemanii, guyyaa walakkaa masjiida deemanii dhufanii, haadha mana ofiitiin assalaamu alaikum gujaanii mana ol seenan hedduu namatti tolti. Bakka tana keessa dhuftanii nu hirmaachuu keessaniif, ustaazoota qaqqaalii isin bira taa'u kan ofiddanii asirra nu hirmaachuu keessaniif, maashaallah, maashaallah, Allahu akbar. Rabbi umrii isin yaa dheeressu. Sargii Ashitti fi Hamzaa irra jira. Sargee shittii dhaggeeffachuu jirtaadha. Ni kaa'edha. Guyyaa tokko jecha kee Guyyaa tokko dura dagadda. qoosaa seera. Ustaaza, bakka akkanaati ati maal goota? Abu Musaa, bakka Abu Muaz, Abu Muaz biyya. akkanaati maal goota Si jennaan, beekaa? bakkuma akkanaa tanaan deemaa wulumaa huna Guyyaa yoo nan gammachuutu irra jira, irra ni kaa'edhaniin. Wayna shittiin kunooti. Viidiyoon hin baane gara. Laayikii onnaa 14,000, maashaallah. Shabakaa xiyya mootii isaaniitti dhiira. Hamzaan akkana as baay'ee mallayyoo lafan kaawwata Hin bareeda. malaaxichi. Bar mataan qabu Hamzaa, waan jennuun intalti teen akkasi beeki, akka isiin adda hin jirre jechaan uf mul'isuufi akka shokolaataan hin seene. Soddaadara jirti mucattii. Aisha argattee hubachiisuu hin qabdu jechuudha. Akkasi beeki. Kolfisiisuu wanta Qabalee kanarraa fuute seen, qabalee kanarraa. Yaa isii, galatoomaa, ulfaadhaa, warra guddaa, intala warra guddaatiin hin beeka. Odoo isin hin geenye dubbiin isaan lameen jidduu anaa jira. Yoo har lameen Rabbi uumaata kan fidine, yoo har lameen uumni jiraate, isinis yaanna dhufti, inninis yaanna dhufa, anaa jidduu jira, uumaan sodaatinaa. Obbara fidaaree makaarii obira deemu. Anaa jira, wanta akka sodaatinaa, duyda duuba rafaa. Si haadha san kun dhudhungateetuma gatee argite. Amma isaan itti gaafatamaa jam'iyyaa Qur'aana Itoophiyaati. Isin biyya takka waliin beekan malee ganduma takka, ganda takka isaati. Maashaallah, maashaallah. Mucattii kana dhuguma jaalate jechuudha. Soddaan duraan akkasii nu jabaadhaa, kulliin keessan. Wafaqakumullah, Ustaaz Muhammad Bayaan, kulliin keessanuu warra keessa jirtan nu jabaadhaa. Kanas nama biraa seensisa ilalliqa Suuraa sofuun oola. ka gammachuu isin haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gooti muki waa fuudhu seetee jedha kun ol dallaa deebee diduun oolu wallaahi. Dubartiin miti asilan kunuu waan fuudheef hin beeku. Waan morka namaatiif fuudhe kunuu Laat wanni nama walirraa bareeddi. Ashittii fi Hamzaan nama walirraa bareedan. Sun irraayyuu bareeddu ree, deemtu wajji deemtuun bareeddu. Jamma. Furdollee. Shittii itti gadhiisan kamootannaa shitti illee giiftii guuratan. Hin bareeddi garuu, maashaallah. Gammachuu tana irratti argamtan hundi keessanuu Rabbi isin haa milkeessuun isin jaa. Laa, amma Ustaazni tokko as jira. Itti fufaa, ustaaza. Ustaaza xiqqaa kan nama beekne tokko as jira. Amma dabaa'ina. Aamin Khalifa, assalaamu alaikum. Garuu wannan jara hojii illee hogee Assalaamu alaikum. sirbitti qabana hojii inuma sirbitti. Waalaikum Amma salaam. asitti sirbuma sana Ustaaz kana maashaallah. Jaallatama. Osoo na السلام galchanii عليكم ورحمة الله وبركاته. الردي بحواسة جالة موبي كقالي. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله Ta bishaan وعلى irra آله Hara baata gooti وأصحابه moo أجمعين. laa أما laa بعد laa makiina maandi ka ooftu arga guyyaa takka obboleessa viidiyoo keenya waraabaa. Hamzaa Haji Hin bitadha akkasuma jettee obboleettii waan keenya qaama Ashiitaa qabdillee na fakkaate. مبروك مبروك Siree بارك qaama qabdu الله kanatti لكما hin jaalladhu. وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير سنجينا horaadhaa bultii teessan bultii diinii fi duniyaadhaan toltu bultii hiddi shidhaa gadi gad dhaabbatte rabbi isin haa godhu ta Akkanuma abbaan maqaa fedhe balleessan gartee harreessuu buqqisuu baay'ee hin dandeenye rabbi isin haa godhu isin jenna gammada baga gammaddanii Haasoo qaban. Warra gartee hin fuudhinillee Ijoollee baay'ee rabbi haa buusisu jaarsa gaarii jaartii gaarii rabbi isin haa kennu isin jedha. Ani dhaamsa tokko qofan isin dhaamee isin irraa bahu fedha akka nama tokkootitti. Falillaahi alhamdu wal minna. Bultiin diin irratti ijaaramte abadan hin diigamtu. Bultiin seera rabbii olaanaa maaliif rabbiin nikaa kanaa nikaa rabbii wa'adaa gartee galche qur'aana keessatti dubbate وأخذنا من النبيين ميثاقهم جل ربين dubbate jechuudha. Dubbiin nikaadhaa kun dubbii jabduu jabduudha. Namni gartee nikaa kana akkaan jabeesse wallaahi wa'adaa rabbii san waan rabbiin ahaddii ambiyootatti naqe sanii Amma deema. Akka nama jabeesseetu quba qabaadha yaa obboleeyyan kiyya qaali. Akkasuma bultiin Sa'a diin irratti tokkotti ijaaramte abadan hin diigamtu kasaaraa hin qabdu. Wallaahi summa wallaahi. Bultiin amma sobaan ijaaramtu guyyaa 2 fi 3 hin turtu. Ma'a salaa halkan nama 2 fi 3 qofaan Haga maa social media kanarratti adda ba'an. Nama Falillaahi inuma alhamdu wal argaa minna. miti. Har'a bultiin teessan bultii diin Naasir irratti taate Naasir Aanoo bultii Leellichaan teessan dhiirri tanarratti wallaahi shirkan laziim dhiira dhufanii dhugaatiin. Du'aayii isin godhe Hamzallee nama rabbi nama meeqaatan akkasii jira haa godhu. sababaa gammachuudhaatiin Ee ilaala wallaahi. sirraa caffaranii Iddoo namaaf hin gammachuu kennu. keessa kutanii Rabbiin sheekota haa si yaamanii goodii isaa du'aayii sheekota tana hin barbaannu nama meeqaatamtu ijaa jira jechuudha ni agarra bakka hundatti. Kanaaf falillaahi Ilma namaa alhamdu wal minna nama baasuuf waan sheekota illee hin ol naqattanii daawallee isin godhanii akka itti Garuu isin addaan bultii baasuu teessanitti uummata jabeeffattan rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni nu dhaaman فاظفر بذات الدين جان تدين qabdu marafadhu jaan وإلا yoo tadiin hin qabne harki kan kee daaraa haa qabatu jaan. Akkana jechuun intala si kabajju ta si jaalattu ta jiruu fi jireenya kan keessa irraa bareechitu ta akka ati feetu si taatu ta atilleen akka ishii feetu taatu. Haat shamarreen waa lama waa sadii dhiirarraa feeti jan. Tokko abbaa, lama obboleessa, sadii jaarsa. Waa sadiin kana dhiirarraa feetii jan. Yeroo rakkoodhaa, yeroo gammachuudhaa, yeroo saahibummaadhaa kana jaarsa abbaan manarraa feetii jan. Yeroo rakkoo, yeroo gammachuu, yeroo gaddaatillee akka jaarsi gartee waan kana Wallaahi hunda gartee jarjaran ishidha malee wajji qooddatu irraa hin feetii jan. jarjaran. Kana hunda nama gartee qabatee Ee ni kaadha. Wajjin jiraatu rabbi isin haa godhun jaa. Asirraa achitti haati mana teetis amaanaa tan ta'eetu الرجال قوامون Ijoolleen على harargee النساء jaalatanii بما فضل الله jedhe akkasi Niitiin rabbitti keenya isin hin haa jabeessiti garuu fuufufu dhiirri harargee kaafurii bareeda. fi 2 fi sadillee fuudhu rabbitti haa fuufuuf yoo rabbiin laaffisee fi itti haa fufuuf jennaani rabbiin horaadhaa isin jidduudha aalimman rabbi haa baasu gadaamessa ishii keessa aalimul allaama rabbi haa baasu. Isa ammoo Hamzaa ammoo bishaan isaa laalgaa yaa obboleesso ani waan hin jedhee himu hin qabu duumaan du'aa isin godhaa ulfaadhaa. Dargaggee keenya zinaarraa rabbi isin haa eegu, shamara keenya zinaarraa Wallahi rabbi dura isin hin haa jaaladhu haa ijoollee eegu. tana amma jaalachuu Rabbi jammaare. zinaatti rabbi isin hin dhiyeessin. Ee Wallaahi garuu wallaahi osoo jaarsa muuziqaa zinaa mataa gadi dalagu taphachuu baate. Intala gartee heerumtee zinaa daddalagdu fokkina ishiin fokkottu abaarsa rabbii biraa qabdu لا حول ولا قوة rabbiin nama san hin dubbatu waa sheekun zaanii jennaan sheeka zinaa akkasuma gartee nama guddaa intala gartee akkoo dullattii ta zinaa dalagdu rabbi ija rahmataatiin hin laalu jennaan. Wanni wasiyyaa isin hadaraa Isa moo zinaadhaatti akka hin dhiyaanne irraa of eegaa isin jedha. السلام عليكم ورحمة الله Allah haadha وبركاته. faatee noo Khayra fidaa sanaaf nama turan hin horaa bulaa. ما Maashaallah, maashaallah. Ulfaadhu sheekha, Rabbi umrii si isin haa dheeressu. Haati baatee. Galatoomi jaa Rabbiin si haa, atillee Rabbiin beekumsa kana caalu Rabbi si haa kennu, si haa Maryam dabalu. isin ijaare Nu wallaahi. keessa Rabbi si haa dhiisu siin jedha. Namni itti aanu itti fufaa. Muhammad bin Aljaziiraa ni beesa. Muhammad bin Aljaziiraa bakka Garuu kiyya qubattee adaba ni qaba Hamzaan Nabiiloo kun welcome gisee habibi. tokko bicha Namni viidiyoo itti aanu itti fufaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dasi. Hamzaa kiyya beesa ee akkasuma garuu viidiyoo isuma tokko khayriina tokko argee gisee tokko tura viidiyoo isaa inshaallah. Ayyaa adaba abshir qaba. abshir ustaaz ayyaa. السلام Maashaallah. عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa Maala rahmatullahi wa barakatuh. keessaa Jalqaba irratti baga gammaddanii isin ijaa gaabbii Saaddaam afaan afaanittiin si qaba. Ilmaan si koomandootutu Harargetti kanne jenne akkasitti nu Hundinuu ani nu jechuun ani sirreeffadhu. bakka bu'ee dubbataara. Anillee bara Arsii marsi koomandoo ta'ee akkuma Laasi koomandoo keessallee akka baaleetitti illee haa dubbatu. Maal intalti si koomandoo illee osoo taatu baaleetti dhalattee sheekota guddatte haa dubbatu afaan baalee keessa illee namatti jedha. hina akkana guddachuu ol dhoorgine qarayyuu gizee takka takka Haadi araasu haadi rakkoo takka illee qabu dhaabadhu. Oofiyaa. Innaa ani Hamzaa kiyyan beeyta, ani yaadaa waa waraabaa maal jedhanii hadha waa waraabuu osoo hin taane dhimmi kunii waan kiyyaa na ilaallata jedhee dhufe sii galee. Kanaaf baga gammaddanii duraan dursee jechuudha. Wanni kun Rabbiin irratti isin jabeesse jechuudha. Ati garuu jechuudha nama jabaa dhugaa Rabbii jechuudha. Nama akkamitti jechuudha qortee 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 mucattii yoo tan ofi baafte. Kanaaf baay'ee tokko si dinqisiifadhasii sababa saniin iyyuu Rabbiin bultii teessan isinii gadhaabee namni hundinuu jaalala Hamzaa irraa baradha. Akkaataa itti nama argatan lafa qotee namni meeqa irra duulee mucayyoo tana argate jechuudha. Kanaaf baga gammaddan isiniin jedha Hamzaa kiyya. Yoo ka piraankii taatu taate jechuudha. Maal jedhee si abaarree koofiyaan tun osoo ati uummata keessa deemtu jechuudha akkanuma dibsirra haa jettu. Yoo ka akkas taatu jechuudha. Kanaaf baga gammaddan isiniin jedha. Baay'ee tokko isinii gammade dhugaa Rabbii. Rabbii wal biraan isin haa gahu. Anis achumaan waan allaalaa ka Oromoo. Kanuma dhaamadha. Assalaamu alaikum. Iloo maamee si bira jira warra warra sanyii mootii kana jala taqa taqa jedhii isaatini. Tee keessa bo'aachu jirta. Kara kaayiroo kana laalladhu gaatis akkas taate. Illee miilli karaa kaayiroo kana imali naan jetti nama garii fa'a akkanumaan itti na rirriifachiisa onneen. Amma osoo ani amma kaliifaan nama feetan nu ergadha jedhe osoo nama maakii kadha jedhe kaliifaan mataa nan falatu. No, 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 wallahi, no, no. Adam, no way. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Alaikum salaam wa rahmatullah. Hamzaa keenya baga gammadde gaa. Obboleessa kiyya baga gammadde. Xiiqiin dammarra mi'ooyti jedhanii baga xiiqii galte. Waan akkasiiti uummata keenya wallaahi warri sikka uummandoollee galatoomaadha. Baga intala nuu kannitanii alla magan alla magantaa haadha. Hundi keessanuu galatoomaadha. Soddoomni ammaasillee duraanillee obboleeyyanuma. Soddoomni Hamza garuu you know me, but I'm so happy anyway. Bakka itti dhaabbadhu hin qabu gammachuu waan hin doole galatoomaa hundi keessanuu. Hin taane garaa ofii qulqulleessanii ilaal akka nama heexoo dhugee kanatti jechaadha. Kanaaf kana booda Fakkeenyaaf warroota akka Ahmadii faallee warra kana dura waallee waliin jettaniin guyyaa har'aa Namichi isii namittiin isii isiillee asii nyaatan. Jaarsaaf jaartii lama as jira shittaan lama jira gubbaa kana. Asumaa nyaatan jalmoo hojjan. Beessitee nuuf eeggattaa jechuudha. Foo innaa lillahi jedhi kama rabbi garamatti uummata akkas hin beekne jecha qulqullitti akka islaamaatiin. Wallaahi dhugaa dubbachuuf waan kanarratti Mana jaarti. Takkantaa jedhu seera. Ani guyyaa tokko rabbuma rabbuma biraa garuu osoo ilmi namaa yookaan mancaa na dha'u yookaan ulee na dha'u osoo yookaan boksii na dha'u yookaan jireenya waan dhuunfaa kiyya irratti namni dhiibbaa narra godhullee, wallaahi isa rabbi na argu aariidhaan aariidhaan buluun jaaladha.